oduu ammi waldorgommii fiigichaa akka addunyaatti dubartootaaf qophooytee arraanta nagaggeeffamte irratti biyyi teenya injifachuudhaan meedaaliyaa meetii argattee jirti. Atileet Nigisti Geetaachoo biyya teenyaaf meedaaliyaa meetii argamsiiftee jirti. Fiigicha kana itti beeyna akka addunyaatti wanni fiigichaa yeroo hunda injifachaa ooluuf miskiinummaadhaan ce'aa guddanne waan ta'eef kanaaf fiineetuma fiigichaan jechuun tokkoffaa baana. Walumaa galatti biyyi teenya warqii 2 fi meetii 5 qabdi jechuudha. Akka fiigichatti tanaaf sadarkaa arkannee jechuudha. Yeroo hundaa'u gama kubbaatiin isgise dhufte gara fiigicha nu jijjiiraa jaati achi jijjiiradhaaf irraa nuti fiigichaan jechuudha waan dorgomnuuf. Baasiin biyyi teenya taphattoota kubbaatiif jechuudha ramaddu yeroo hunda kasaraa oolte waan ta'eef gara fiigichatti haa nu jijjiirtu addunyaan gara fiigichatti akka nu geeddaran yeroo hunda nuuf godhaa dheerna. Fiigicha kanaan biyya teenyallee ol qabna malee hin salphifnu waan ta'eef. Kanatti aansuudhaan wiixata as deemu biyyi teenya tapha kubbaa biyyoolessaa jechuudha Jibuutii wajjin qabdi. Kubbaa kanarratti Jibuutii injifatamoo biyya teenya injifata. Mee isin asiin tilmaama isin hin jenna garuu biyyi teenya kubbaa taphachuun beektuu hin dandeessu waan ta'eef Jibuutiin injifachuun oltuu hin jaanna akka yaada keeyyatti. Tartanammoo Jibuutii ni injifanna jechuudhaan shaakalarra jiraachuunis dhagayamee jira. Kanatti aansuudhaan Itiyoon waraana leenjisiisaa eebbisiisuu akkumatti fuftee jirti. Kaleessaas Fiild Maarshaal Biraanuu Juulaa humna jechuudha komaandoota addaa kana eebbisiise. Arraan tanaas poolisii Oromiyaa warreen dhiyeenyaan leenjisaa turan hedduu kumaatamaan lakkaa'an eebbisiisaa oolan. Akkasuma Finfinneetti jechuudha humna nageenyaa hedduu leenjisiisaa turan eebbisiisaa oolan. Biyyi teenya waraana garagaraa akka makalaakkee irraa hanga jechuudha poolisii milishootatti leenjiis ittuma fufsiisaa eebbisiisuudhaas ittuma fufaa jirti. Ammallee ganaadha kan leenjisaa jirtu kan ganaa eebbisuuf fuuldura leenjisaa jirtu jechuudha. Mootummaan amma biyya jiru waraana wanni jechuudha akkanatti leenjisuuf amma eebbisuu jechuudha akka addunyaatti waraanaan sadarkaa qabachuu deema fakkaata. Kanatti aansuudhaan ministeerri dhimma alaa Eertiraa guyyaa arraan tanaa Abdufattaa Siisii mootummaa Masrii bira dhaquudhaan waliin mari'atanii jiran. Mariin kunis kan gaggeeffame michummaa biyyoota lamaanii cimsuu fi hariiroo akkasuma wal deeggarsaa fi naannoo irra tumsuudhaan walii mari'achaa oolan. Kan ammaasiis dhimma ulaa galaana diimaa irrattis mari'atanii jira oduun jettus amma gabaafamaa jirti. Abdufattaa Siisiin gaa diinni biyya teenyaa kan ta'e wanni jechuudha ammaas Eertiraa wajjin marii godhaa jiruuf akka dheengada diipiloomaasiidhaan Soomaaliyaa Itiyoo injifachiisetti Eertiraa tanaas akka galaanni jechuudha Itiyoodhaaf hin deebine godhuudhaaf waan marii eegalee fakkaata. Gaa kana beekamaadha. Itiyoon ulaa galaanaa argachuu hin qabdu kan jiru jechuudha. Masriin Eertiraalleen sanuma isaan lachuu diinaa biyya teenyaati. Amma gabaabdumatti guyyaa arraan tanaa ministeerri dhimma alaa Eertiraa mootummaa Masrii Abdufattaa Siisii wajjin marii taasisee jira dhimma jechuudha ulaa galaana irrattis. Kanatti aansuudhaan tarkaanfiin raayyaan ittisa biyyaa fannoo irratti fudhachaa jiru akkumatti fufee jira. Torbee kana jechuudha tarkaanfii fannoo irra fudhatee namoota 600 ol jechuudha ajjeesee kaanis jechuudha booji'uudhaan qaqqabee jira. Fannoon amma fala biraa waan dhabdeef jechuudha dhaadannoo irratti booda'antee jirti. Nuti ilmaan Minilikii nuti ilmaan akkanaati jechaa jirti jechuudha. Kanaaf jechuudha raayyaan ittisa biyyaa amma tarkaanfiin inni jechuudha riphee lola irra fudhachaa jiru akka gaariitti waan nama boonsudha. Kanatti aansuudhaan dorgomtuun quraana biyyoolessaa tan taate obboleeyyi teenya Walloo irraa dhuftee dhiyeenya kana quraanaan dorgomte qiraatii quraanaatiin dorgomtee tokkoffaa bahuudhaan konkolaataa ammayyaawaa badhaafamtee guyyaa arraan tanaa iddoo dhaloota isii Wallootti yeroo deebi'utti simannaan waan taasisamee fi akkasuma majalisni godinichaatis 250 maallaqa kannee fi akkasuma kaantibaa magaalaatis kaaree meetira 150 kannee fi jira. Obboleeyyi teenyaan bagammadde oduu biyya keessaa qaban kana fakkaata karaa oduu biyya alatti isin dabarsina. Waa'ee adurree gaaraa jechuudha kan waraana Israa'eliin loltee waraana Israa'el hedduu jechuudha kana koofifte kan ajandaa ijoo miidiyaa ta'e olii gaddeemaa jiru irratti namoonni keenya waan hubannoo hin qabneef soba jee jechuudha kijibduu afuuftu jechuudhaan arrabaan nu qeeqaa jiran afuuftu jaayeen nuus arrabsaa jiran nu qeeqaa jiran kun waan dhugaati sobatti fudhachuu dura
jechuudha akkaataa akkamitti dhugaadha jettanii osoo baruuf yaaddanii baay'ee gaarii afaanuma hundaanuu dubbisuuf arabiinis ta'e ingiliffaas ta'e googil irratti sarchii godhuudhaan rabbiin laal waraana rabbii namni tokko hin beeku rabbii malee rabbii yoo fedhe qilleensa lolchiisa yoo fedhe sheexaana lolchiisa yoo fedhe gaala lolchiisa yoo fedhe shimbira lolchiisa yoo fedhe bineensota kan hunda lolchiisa jechuudha. Isin galee tumsa Falastiin taatee jirti adurreen tun akkuma isin gartan tana kun filmii adii ta'e miti waan dhugaati waan miidiyaan addunyaa gurguddaan wal jalaa fuudhee jechuudha gabaasaa jiru hundaafuu jechuudha. Adda baafadhaa malee akkanuma nuti oduu sobaa takka osoo qulqulleeffannee isin biraan hin geenyu. Isin ammoo addunyaa boodeef teessanii jechuudha waan hunda sobatti ilaalinaati wanta ta'a. Yeroo jechuudha doolonni islaamaa gurguddaan kun waa hunda jechuudha uummata Falastiin kana cinaa dhaabbachuu dadhabetti adurreen jechuudha humna Falastiin taate loltee jirti akka ajaa'ibatti ati jechuudha ulaagaa isaan kuffisanii ajjeesuu fi kana ulaagaa ta'uu baatus isaan kun ibidda qabanii ibiddaa miti gartee miti waan fedhan osoo qabaatanii waan rabbiin jechuudha namatti erge wanti fedha deebisuu hin dandeessu. Kanaafuu adurreen tun adurreen gaara tun waan dhugaati kun filmii yookaan ediitii ta'ee miti jechuu barbaade. Ragaa guutuu jechuudha qabatama dhugaa ammaasiis kunoo liinkii feesbuuk yalaan jechuudha viidiyoo tana yala isiniif kaa achumaan gattuutanii achumaan tuutanii seentanii jechuudha dubbifattan ingiliffaanis jira jechuudha koppii godhatanii feetan tiraansileetan jechuudha afaan oromootti jijjiirrattanii adda baafattanii dubbisuu hin deessan guyyaa maarchi 20 takka bara 2025 kalee midheen gadda jechuudha kana ajandaa miidiyaa addunyaa kan ta'e jechuudha oduu dhugaati malee oduu sobaatii miti jechuudha barbaadeeti. Kanatti aansuudhaan kan xumuraa Yaman bakka lama moo bakka afuri baatee jirti. San keessaa bakka lamatti jijjiirraa maallaqaatu jechuudha dachaa wal addaan fagoo jira jechuudha. Amma junuubatti humni takka kan suudii 620 yoo jijjiiramu yoo sharafamu ammoo shimaalitti humni takka suudiin 150 qofaan jijjiirama. Kana mee garaagarummaa biyya takka tan bakka lama cabtee ammas maaleenumaan tokko hojjetu sharafni isaa jechuudha biyyoota alaatti yoo wal jijjiiramu dachaa 10 irra deddeebi'u akkanumatti laala. Kun cuunfaa oduu guyyaa irraan tanaati. Oduun irraa qabne kana fakkaata. Kan biraatiin hanga walitti deebinutti sheer du'ee ta'uudhaan facaasa. Akka isin odeessu oduu ammeeti. YouTube keenya kunoo bakka gurraatti tana gattu godhaan subscribe godhaadha. Akkasitti YouTube keenya subscribe godhaadha. Oduun haareen akkuma qabannee isin biraan isin geessii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.